Itoophiyaan. Maanatti afaan hin banin. Achi baatii gad lakkisi. Haadha natti afaan hin banin. Barbara. Natti hin iyyine. Qixaaxa kiyyaa bara. Qixaaxa kiyyaa bara. Ganna kee bara aja. Haadha gad lakkisi jettaa irra jiru. Wallahi qasaman billahi waggaa laal asuma keessa boodi bishaan naafiti hin jenne ameena. Aduu ebboleessa bishaan naafiti gaa. Akkana kunoo, akkana kunoo, akkana kunoo, wallahi hundi keessanii galatoomaa. Warra tokko akka sadii jiru hunda follow naa godha. Family hundi keessanii follow naa godha. Warri jirtan kun. Haa. Timing family. Ah, eenyu dhufa dhiira, eenyu dhufa family. Saa kana kan baa godhuu dandeenya, rakkoon qabu takka irraa qabna. Sabi wallahi. Sabo. Please sabo ati leenga. Yaa. Yoo bishaan itti dabale family. Seeni, seeni, seeni. Seeni taa'i. Taa'i seeni. Seeni. Yes. Akkana kunoo, akkana kunoo, akkana kunoo, akkana kunoo, akkana family. Ara family tripledha. Please triple, triple. Naani na dhaajattee qotte family triple. Please family, please, please family triple. Use a triple family, use a triple. Use a triple family. Yeroo sadiin baay'isu kana family, yeroo sadiin baay'isu kana. Family yeroo sadiin baay'isu kana na dhaajattee qotanii triple, triple family, triple. Muhammad Namo ilaal. Family please triple. Namni biraa sadiin baay'isa family. Sadiin baay'isa triple. Triple family. Woyo, woyo. Woyo. Family please please family kana baasaa family na dhaajattee qotanii godhuu wallahi. Wallahi. Hundi keessan quba qabaadhaa, hundi keessan, hundi keessan bagana yaaddu. Haa gubatu, haa gubatu, please. Fagoon jirtu, please, please family. Haa wakoo maal qaba family please. Haa gubatu, haa gubatu. Itti dhiisa, haa gubatu. Haa gubatu. Haa gubatu. Family hundi keessan teessanii dhagee tap tap godha hundi keessan ta'e. Family nu dura kutanii barbaanne akkamittiin dhaqqabama. Ababaa 10 takka qopheessa, ababaa 10 takka family. Please, please family. Wayyoo. Ababaa 10. Namni tokko namni 10 ababaa takka takka, ababaa takka takka, ababaa takka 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 takka. Hundi keessan ababaa takka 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 family. Nama sadii hafe, lama hafe, tokko. Yes, guuttee jirti. Guuttee jirti hundi keessan. Guuttee jirti. Hi, please. Times two family, please family, times two family, times two, times two. Amma lamaan baay'isa family, please lamaan baay'isa. Times two family, please times two, times two, double family, double. Harka harka waan dandeesse, waan dandeessan family. Nageenya glove qaya, glove qaya, glove qaya family, glove qaya, glove qaya family. Family, please family, glove qaya, so times two. Ayo, family times two, times double family times two. Lamaan baay'isa family, lamaan baay'isa, maaloo lamaan baay'isa, please, please family, lamaan baay'isa. Lama ee glove qaya kan ayyee madiri amma nara family family kun waan dandeessan qophii glove irra glove fayyadama family, glove fayyadama, glove fayyadama yaa family, glove fayyadama, glove fayyadama donut keessa qaya. Timing family, timing, timing, timing. Glove, use glove, use glove family. Hundi keessanuu glove fayyadama please. Dhaqqabu qabna. Use glove family, ni qabna, yeroo qabna. Glove fayyadama please, glove fayyadama family, glove fayyadama. नहीं, क्यों मैं चुप करेगा? नहीं करेगा। नहीं, मैं नहीं करेगा, मैं नहीं करेगा। मैं कालिया दो। हाँ। खिलाएगा कालिया, कालिया नहीं बात। बंद। नींद रोज ड्यूटी बंद है। कालिया। Obboleessa koo tasbay fuula ishii, qaama ishii akka ishii qophaa kanatti odduu yoo ati amma hin kaafatin na agarta. Jee. Jalaan baafadhuuti hudduu as garagalchi mataadhaan achi duuba garagalee gurra lamaan kee jala baafadhu taa'e. Asirra taa'e gaatilleen asirra taa'e anaa kana si kaaye kaayi naama naafa adaban kaayi sharmuuxa kaayi naafa adaban kaayi naafa adaban naafa adaban kaayi. Gaafa dhiirummaa Wallahi guutuu kai kootu naafa adaban la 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 haadha fafafaate wallahi kai naa adaban adabbii kan kee an seeraan arra abadan ana jalaan baatu seeraan siif adabama kai naafa Anatti shaarmuta moo situ shaarmuta qoy. Naaf adabame kai naaf adabame. Anatu shaarmuta Naaf moo situ adabame. Si sharmuuxa osoo sharmuuxa ta'uu baatte akkana hin jettu. Kai naaf adabame. Kai sharmuuxallee irraa sharmuuxa galee kai naaf adabame. Namicha hudduu rabbi dhoofee asirra baasee lubbuu hudduu ta'e Kai naaf adabame. This is Naaf adabame. exist. Yoo ati naa lalala yoo ati naa adabamuu baatte tu muccaa ishiitiin gadi baasarra. Wallah. Yes, viidiyoo ishiitiin gadi baasa. Wallahi hin dhiisu muccaa ishiitiin gadi baasa hin dhiisu. Hin dhiisu. Deem boosi. Abbad. Wayi. Gadi hin baasa. An diqaalaadhaan yoo nan gadi hin baasin. Nattiin dawaliin bulooqiin si godhadhan. Allaal aappii keessatti awwaalladheen qaban aappii keessatti awwaalladheen qaban hin baasa amman baasee ergisan yoo ishiin seeraan dhufteen adabama baatte wallaahi wawwa billaan dhiisu qasaman billaan kootu jaani wallaahi ani rabbi sodaa dhiisatan jiran nin xiqqeessan dhiisu ani wallaahi siin bilooka kan waatsaappiin natti dawwalaa jirtu wallaahi wawwa billaan dhiisu. Jee wallaahi hin dhiisu wallaahi hin dhiisu. Qoy, qoy. Yeah? Natti hin ergin sagaggalee. Narra hin jinne kalaama rabbii bareedaa kanaan hin sii kakadhu. Wallaahi qasaman billaah. Jecha rabbii bareedaa adabbii meeqan na adabde. Mee ati adabbii meeqan na adabde. Adabbii meeqan na adabde. Adabbii bishaanii takka. Adabbii kophee afaan kaayyattu lama. Kanaan ala adabbiin ati na adabde ni jirti billaa aleek. Kopheen ani kophee tanaa erga silkiin natti oowisee ana baate boodaan ergan deebi'ee bane boodaan siif adabamen siin jedhe kanaa'u. Siifan kakadha wallahi. Wallahi siifan kakadha. Anuma siif adabama dhagaye. Anuma siif adabama na dhagaye. Inuma siif adabama. Wallaahi. Wallahi siifan kakadha kan naaf Asii adabamaa na dhageeffadhu yoo na dhageeffanne bebebebebe jenne tana kana nyaatanii asii gasi darbaa. Deemtee bootta achitti hoolaa akka kan keetti wali qabdee. Na dhageeffadhu yoo na dhageeffatte yookaan ammoo dantaa keeti. Usii na dhageeffadhu. Laal geemii jalqabaa addaan kuttee baatee na bilbiltee geemii Haa, niitworkii jalqabaa na miti miti, dhageeffadhu kadhumaa kaa, na dhageeffadhu na dhageeffadhu yoo an sin jedhe na dhageeffadhu an hoolaa abbaa keetiiti miti kan asitti narratti iyyituu fi sa'a tokko si dhageeffataan ture laal geemii tokkoffaa addaan kuttee baatee natti dawwaltee niitworkiin na darbe silkii tiyyan na darbe deebi'uu heda na deebisi jettennaan si deebisee waliin taphanne qaxxa'amtee xumurte. Ni kakattaanaaf. Dhageeffadhu. Na dhageeffadhu kaa Ni qaxxaamtee haatta. xumurte geemii san. Na dhageeffadhu geemii san qaxxaamtee xumurte. Qaxxaamtee xumurte geemii san. Geemii lammataa xumura geemaa irratti mirqaanuu hedaa yaa haadha faatee. An mirqaanuu barbaada yeroo biraa sii qaxxaama. Yaa haadha faatee na dhiisi jettee lakki sin dhiisu jedhee geemiin kun ka xumuraati. Ni didde kakatte ni didde na dhoorgite wallahi na dhoorgite. Didee. Siifan kakadhaan siin jedhati naan ni kakatta. Eeni Wallahi sirraan qaba naan jedhi quraana kanaan naa kakadhu. Summa wallaahi geemii xumura addaan galle san osoo hin qaxxamin baate. Haadha faatee no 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 walla la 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 wallahi siifan dhiisa geema kana. Wallahi wabilla akka suuraa baraa tuuta tanarraa bismillaa fuudhetti rabbi gartee laal lala haadha baatee kakuu quraanuma kana qofaan naa kakadhu yookaan quraan naa dhiisi maqaa rabbii kanaan naa kakadhu wallahi naa kakannaan siifan dhiisa Yallaa wallahi wallahi. jedhan hin beeka jedhi Okay. rakkoon qabu jedhi. Okay. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hiriyaa fi hiriyeeti ilaal. Naani dhageessaa miti. Wabillaahi watallaahi. Jireenya kiyya keessatti Rabbiin hiree tiyya na haa dhorgu, hiree gartee na haa hoongessu, geema tokko sirraan qaba naan jedhu. Wallaahi Rabbi hiree fi hiriyyaa tiyya naa hongessu geemii takka sirraa qaba. Hangan jiruu duniyaa tanarra jiraadhu, jireenya ani jiraadhu jireenya gadadoo malee. Jiru duniyaati Naa malee kakadhu, akira jirti naa kakadhu, hin ta'u gaa. Kakuu gaa, kakuu naa kakadhu gaa, hin fixanne gaa, kakuun Hin kakadhu yaa sadi haa sollaqa, hin guutamtu gaa. kakadhu. Kakuun Indee? sadi haa guutamtu haadha faate, wallahi sii bal'isa. Kakuun sadi haa guutamtu, arraba dhiis. Kakuun sadi Arraba guutamtu dhiis. kan hiikaa Kakuun sadi haa guutamtu. Sadi haa guutamtu, sadi haa guutamtu. Kakuun sadi Sadi haa guutamtu. Kana hiiku jirta. Sadi haa guutamtu, dhaggeeffadhu. Sadi haa guutamtu. Wallahi billahi si bal'isa. Kakuun sadi naa guutu. Laala laala. Hangan jiruu duniyaa tana keessa jiraadhu, jireenya jiruu gartee gaddaa, jiruu cinqii Rabbi na haa jiraachisu jedhe. Kakadhu. Wallaahi Rabbi kadhe, namichi kun akka bofaatti tumanii ajjeesanii akkamiin falfala. Naa kakadhu. Kakuun, laala laala, kakuun sadi haa guutamtu. Sadi haa guutamtu. Kakuu nama qara'ee gaay mee ilaala gaay Sadi haa namni alii guutamtu. baay Sadi haa guutamtu. ilaala Sadi haa mee guutamtu. kakuu isaa ilaala mee kakuu inni nama kakachiisu. Sadi haa Subhaanallah. guutamtu. Sadi haa guutamtu. Sadii na guutu. Wallahi sii Subhaanallah. badhiisan. Ati ilma namaati iyyuu miti akkam. Wallahi sii badhiisa. Wallahi qasaman billah, ani immoo siifan kakadha jennaan naa diddee jirta. Kakuu sadiin kana naa guutu. La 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 la. Ati Rabbiin La, la, la. akka hantuu dhageeffadhu, ati kakadhu, sadi guuti ati kakadhu. Aboo haadha Kakadhu sadi faate, naa kakadhu gaasaa maal taate Ati isaa? sadi guuti kakadhu Sirraan sadi qabanaan guuti jedhi kakadhu. kakadhu gaa. Ati sadi Bar guuti narraa abba qabdu jedhi abbaa kakadhu. sirraan qaba jedhu bar namaa kakataa hun olaal gaadha. Abaa haadha faatee naaf adabame. Ati narraa qabdu Naaf jedha adabame. jirtamne ofitti amantaa. Ati namicha afaan Oromoo dubbataa kana dhageeffadhu. Siifan Ati kakadhaa. Okay. Siifan kakadhaa, naaf ni adabamta. Ee, siif adabama, kakadhu. Wallaahi wa billaahi wa tallaahi. Anas si kakachiisa, Akka anas ati si tapha kakachiisa, tokko anas si narraan kakachiisa, qabdu anas si dhaggeeffadhu, siifan kakadha. Nan kakadha, anas si Dhaggeeffadhu. kakachiisa, dhageeffadhu, dhageeffadhu, anas si kakachiisa, dhaga'i, dhaga'i. Okay. Nin kakadha Rabbiin akka wallahi. hantuuta shameetitti, Rabbiin akka hantuuta shameetitti na haa luqqisu. Eegeen tiyya eegee akka eegee jaldeessaatitti haa luqqaatu. Qixaa tanarraan qabdu jedhe. Arraba dhiis, please, arraba. Kakuun akkanaa miti. Kun bar arraba malee. Okay, arraba jaama moo kakuudha jaama kun? Kakuudha. Rabbi hudduu tiyya akka hudduu jaldeessaatiin na haa luqqisu. Qixaa tanarraa sirra narraan qabdu jedhe. Naaf ni adabamta. Ee. Wallaahi wa billaa immoo yoo ati naa adabamuu baatte, ani immoo si kakadheeta wallaahi Rabbi irra laal, haadha faaxee, naa fi ati immoo Rabbitti wal ol kennina. Wallaahi qasaman billaahi, ati qixaaxa narraan qabdu, hudduuti ya hudduu akka jaldeessaa Rabbi na haa godhu hin qabdu. Wallaahi wa billaahi kan naaf adabame hin qabdu. Wallaahi wa billaahi naan biraa hin qabdu. Tii kakadhe, obboleettii teetti tiyya, Rabbi sodaadhu. Ati nama ganaa bultii jaarratu deemtu, Rabbi sodaadhu, nama hin zollamin. Warri bira jirtan gorsa. Wallaahi wa billaahi naan biraa hin qabdu. Wallaahi qasaman billaahi, jiruu gadadoo, jiruu gartee hongoon haa jiraachisu hin qabdu. Anarraa Rabbi sodaadhu, kan naaf adabame. Kai wallahi. Ani immoo gaafan si abaare onnee Kanaas hin keessa kakatisiin biyya adabama. si abaare. Kai naaf adabame. Kai. Kai naaf adabame. Bo an naman kaadu bara naman zolloman. An kakuun taane fayyaa hin kakadaran. Kai naaf adabame. A'uuzu billaahi, a'uuzu billaahi, Kaya. a'uuzu billaahi. Kai Kanaas naaf hin adabamu. adabame. Si hin Yalla. adabamu. Kai. Yes. Akkas. Qixaatii kan kee irra deebi, maal jette qixaatii? Qixaatiin kiyya tokkoffaan shawara seenta. Lammaffaa lukatan akkanatti luka ol deebitee mataadhaan dhaabbatta. Sadaffaa, ni dhageessaa miti. Kaameeraa sadii ana moote. Dhumarratti ati numa mo'amtaan. Amma takkaaf jedhu akka ishiin nu mo'anatti hundi keessanuu copy link, share, tap tap itti naa mudda. Akka ishiin ana moone bakka halaas. Copy link share itti muddaa na yelan taa'ina waan qabdan ol darbaa nama kana nu gargaara. Qabee top one top two. Copy link share naatti muddaa. Top one top two top three. Warri tap tap gootan. Tap tapii irraa harka ol hin fudhatina. Tap tapii itti muddaa. Tap tapii harka irraa ol hin qabina. Bannaataachuu Waan tapha kana qabdu bichaa ol darbi tapha kana bichaa lamaan ishee baay'ata. tapha kana Darbi ol. qofa tapha kana qofa itti aansee Darbi ol haamoo bara. gilaavii qabdallee waan ta'eef Darbi. gilaavii akka itti kaayan sitti Rabbi yaa Rabbi agarsiisa. namtittii tana tapha kana karaa bichaa tana leencumaa yaa Aan tapha kana bichaa harkaan gayannaan hin dubbadhu Adabbii gaayis hin itti fedhuu haa hin fedhu. Tapha tana bichaa harkaan Hin nagaya achi fedhu. booda kalaas haanaqa takkatu tapha tana bichaa tapha tana qofa. Dhufe namtichi sun dhufee jira. Oomee tap tap godha. Akka inni nu shaasha sheeshe sheeshe sii miti. Okay. Hundi keessanuu. Warra mana kiyyaa ani warra mana kan keetii waamaan jiru namicha warra maan warra mana kiyyaa waan Nuun adabsiif darralee sheeshe. Har'a nuun adabsiif. Hanga ammaa barruun dhufaa booqaan Copy link dhufaa share. nama tokko maqaan dhoofne Copy link share naa maal bar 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 jettaan uus achitti Hundi keessanuu copy link share harka irraa ol hin qabin. ay maal bar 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 Abaabaa jedha sagal. Abaabaa sagal. Nama isaa maqaan dhoofne kaan Abaabaa waa sagal. arrabsa kaan waa Isin akkuma isheen amma nu warra mana kasaarsiifte isaa. kanarratti Sin kanas galchuu. dhumarratti nu kasaarsi isa. Laal amma waa takka hin darbina Paas dhumarratti eegaa malee takka ol hin Suna bira jiraate gisee takka kabalaa eegaa eegaa dhumarratti kasaarsa. Dubartii jabduu Dubii qabe kiyya. kan akkana sukkumanii keessaa baasan Eeyyoo waadaa kiyya dhumarratti na eegaa waa godhanii akkana sukkumanii ni Dhumarratti beektanii kasaarsiisaa. miti naannoo keenyatti Kasaaraa biyya lamaa. gara arsii kanatti gisee warqii Dhumarratti. sukkumanii kaanii deebisaniiti walitti irra hoxaa jedhanii jechuudha. Akkana Lamaan sukkumanii baay'isaan geessu. kana godhan laal. Lamaan baay'isa. Yoo namni Qalqalloo dhumarratti jechuun gisee nurraa qalqalloo qaban godhan beektanii jechuudha. waan qabdan ol darba Akkana qaloo jallee darban. Waan qabdu ol Nama darba. akkasii keessaa baasuu dhabe. Dhumarratti nu hoolaa dhufee jira dhumarratti nu eegaa. Family. Gilaasii lamaa fi dabilii keessaa mooyachuu dhabnaan namichi kun lukkuu gurraacha nu jala darbe. Itti deemi atis gaarkaan itti deemi taasa. Gilaafii Nama lamaa kana fi dabilii argaara. fayyadamnee mooyachuu dhabnaan Nama kana nu lukkuu gargaara gurraachi nu hundi jala keessan. darbate. Na amana. Wal gargaara guys. Ara wal Nama kana gargaara. nu Ara wal gargaara gargaara. dabiliidha guys dabiliidha wal gargaara. Nu Nama gargaara. meeqaan jirtan Akka guys taatu nu hirmaadha wal gargaara. gargaara Nu banna gargaara. irratti nama gargaara. tokko bichaan laalinaa inni bichaan guys Akka homaa nu hin dirqama hin adabne. qabu. Aboo nu dhufanii jiranii nu gargaara. Inni bichaan dirqama Nu wayii hin qaba. adabdu abadan abadan abdii rabbiti. Maal ta'e inni mana kiyyaa akka maal inni bichaan dirqama qaba guys. Abbaati akkana akkana nu gargaara. Nu gargaari boo. Ara bannaataachuu inni bichaan Akkana. dirqama hin qabu wal gargaara. Wallaahi Gilaafii keessatti ababaan darbina bannaataachuu 1000 1000 yoo Mina darbitan jabjarra guys. jiru. Mina jabjarra Dachii kanarra asirra waliin deemtanii beekama. gastii irratti osoo kooyina 1000 1000 kennitan. Dadhabsiisa. Gilaafii kaa warri as jala jirtan hundi keessanuu nama kana follow naa godha. Warri mana kiyyaa alla kariimidha. Follow naa godha. Warri mana kiyyaa hundi isaa alla kariimidha. Bannaataachuu warri tap tapiidha. Warri tap tapiidha. Please gurmee welcome. Dura ol deema. Guys warri tap tapiidha. Warri Dura ol tap tapiidha. deema. Kasaaruun qabnu Dura ol guys deema, tapha kana jedhee, waan dura ol qabdan deema. waan qabdan waan qabdan. Nu Guys gargaara warri dhufanii tap tapiidha. jiran, nu Tap tapii gargaara, keessan argaa hin jiru adabbii family. Score amma isaan nu dhufoo jiran san baasa, tap tapiidhaan guutuu qabna. Guys screen bilbilaa yeroo sadi sadi takka lama sadi takka lama sadi takka lama sadi. Wadaa kiyya. Misraati thank you ulfaadhu. Wadaa kiyya. Guys yeroo sadi sadi isee sadi sadi. Adabbii tana jalaa. Banna taachuu gilaafii ni qabna. Maamad gilaafii fudhatee jala sana. rabbi si haa baasu micaa. Micaa amma amma keessa tokko na argan lakkisi wooma qabdu na argan lakkisi. Gubee namichi kun. Guys Yaaboo gilaafii kophaatiin gilaafii isaa gilaafii jira. gilaafii shaniin nu baay'isa guys. Yoo keessatti Wadaa deddeebifne kiyya. shaniin nu baay'isa. Yoo takka hin herreenne takka herreega takka waan herreenne takka herreega guys let's go gilaafii. Egaa boo namni Let's go gilaafii guys gilaafii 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 family gilaafii fayyadama. Ara gilaafii fayyadama Waaja. gilaafii keessatti ababaan Waaja kennina. waaja waaja dhumarratti naa eegi. Gilaafii keessatti ababaan kennina hojii dhuguma waan keessa gilaafii keessa guuran laal. Waadaa kiyya lubbuu waadaa. Laamee haala kana na yoo cii gilaafii keessatti ababaan kennis hin jedhan jiru na yoo cii. Wucii wucii. Waadaa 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 mana Guys wal 26. gargaara sheemidha wallaahi billaahi asin gaamne yoo mo'atamnu wallaahi. Tapha tana takkitti yoo wal gargaartan. Waadaa dhumarratti 20,000 galchu waadaa 3,000 dhufanii jiran. Yaa maammee kiyyaan balleessa. Waadaa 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 nu gargaara. Ara guys wal gargaara. Ara guys wal gargaara. Ara guys wal gargaara. Ara guys wal gargaara. Waadaa. Asiin geennee moo? 20 galchu waadaa. Waadaa harkaa balleessi harkaa balleessi balleessi. Akkana. Yeah. Aboo mee. Yeah. Kasaartu. Hot. Hot. Akkan. Wallaahi wallaahi. Akkan. Fa. Oo namni rabbi qabu bar. Darasaa jetteer namni maqaan darasaadhaa maqaa jaatamaa bar. Darasaa rabbi qabdii bar wallaahi. Shuf. Gabroota tokko jira darasaa waraanni ishiin qabdu wa inna jundanaa lahumul ghaalibuuna jee waraanni darasaadhaa hin mul'atu. Hin beekamu. Gaafa gargari ooliyaa ta'e dhasbaa waraanni darasaa. Wallaahi wallaahi hin tuttuqnaa ofitti maqaa darasaa jiru kana kabaja yoo itti godhan maasha Allah. Yoo ana rabsitee moo Muhammad qobbayaan qofa rabsi malee maqaa jechuma darasaa jiru kun ooliyaa rabbiiti bakka nama sheekaa ooliyaa rabbiiti. Eeguun dirqama. Akkana. Akkana gabroonni waraanni jundiin darasaadha. Namtichi baasnee ofirraa. Baasee ofirraa. Oo baasii sin jedhe arbaatee. Maal si galchee haasayi. Hayyee ergadhu maaltu nu galchinu ergi saba ergi. Amma taraa tana ni adabnaatiti hundi keessanii gaayis harkaa balleessiniti fashalsiisine. Tala lammaffaa tan akka inni harkaa hin fashaleessisine atti nu jabaadha. Namni 1800 jirtan kun nama kana fooloo gadi naa qodi yoo ati dhugumaan gammadi naa jenuu baattee ati namummaa naaf hin qabne bakka. Nama kana galatoomii waadaa kingi jedhi booba barreessi koo comment jalatti waadaa kingi jedhi waadaa kingi waadaa kingi jedhi. Akkana xiyyiitiidha bar wallah wallah kun 1800 jirtan kun jedhi dhukkubatti kaaftanii jedhi onnee malee malee jedhi waadaa kingi jedhi waadaa kingi jedhi banaa jedhi akkana. Jedhi akkana. Yalla amma ni adamna taratan akka ishiin nun kasarsifne. Akka ishiin nun kasarsifne waadaa kingi kana kan nu godha. Godhi godhi. Waadaa kingi. Taratan amma ni adabna bakka amma. Daa'im sheessitanii jirtan. Dhageeffadha. Waadaa kingi. Yalla amma taraa tana yoo moone ni adabna reebuun tana laal. Nu kasarsifte beekta amma taraa tana nun kasarsifte waraanni keenya. Rabbi waraana qopheessee jira. Waraanni keenya dhufaa namni 2000 kun waadaa follow nu godha. Waadaa follow nu godha. Waan qabdun ol ta'e push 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 godha. Waadaa kingi maasha Allah. Waadaa kingi jaalala qabdan nutti argisiiftanii jirtan. Waadaa kingi akkana push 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 gootanii jirtan. Akkana waadaa kingi maasha Allah. Ooluma jahin dha. Ooluma jahin waadaa kingi hin dhaabin irraa. Allah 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 waadaa kingi Allah waadaa kingi Sheekh waadaa kingi. Addunyaa dhuma hin qabne rabbi sitti haa kennu. Waadaa king. Maamme addunyaa dhuma hin qabne Waadaa tan king. isin harka namaa hin laalle tan isin kennuu malee harka namaa hin eenne. Akkasuma Waadaa king. Waadaa king. Hussein Yoo Misra argaa jirti. Ammas Haadha baatee. Haadha baatee. Shaashee Of dhassu of hin dhassu kabiraayin maamme Habiib Wallagga hundi keessan kan taap taap gootan kooppilinki gootan addunyaan Ofirraa keessa baasi, walaa haadha baatee kennuu malee mirga harka namaa namaa eegi. eeggatina. Rabbiin harka namaa isin hin laalchisin. Haadha baatee. Ilmoon teessan Haadha baatee. zariin teessan addunyaan teessan walaa hortuu. Ta kennitan tana rabbiin anaaf jecha kennitan isin Ofirraa hin jedhu. baasi Hundi keessan naa akka galatooma diriirfattee wallahi. kanas seeraan laa. Yoo moo'atameeyyuu paawariin qaba gaay zeeroo irra taa'ee moo'atamne naa galatooma yooma moo'atameeyyuu jechuudha. Naa galatooma Maal godha miskiinan hoggan kiyya warri jala kana kanaan teessanii hin taap taap gootan Wallahi wallahi. taap jechuudha. Wallahi Hedduu naa kanaan hin galatooma jabu. ulfaadhaa. Takka shawaran ishii alchaa Rakkoon qabu. takka barbara Ani yoo fuula mo'amillee ishee hamileen teessan deebisiisa. Waan lamaan kana qofa. No problem rakkoo Hundi keessanuu abaabaa 9 abaabaa 9. Karaa kana amma dhumarratti naa eega. Tokkichaa kana ni barbadeessinaa dhumarratti nuuf eega. Dhumarratti. Abaaboo 9 abaaboo 9 warri keessaa qabdan abaabaa 9 laa. 9. Abaabaa 9. Namni 2000 kun zim jettanii hin taa'in abaabaa 9. Shabakaa kiyya moo kamsaa? Mul'ataa hin jira abaabaa 9. Shaqabaan si qabee. Abaabaa 9. 9. La hawla wala quwwata illa billah. Welcome guys wal gargaara. Gilaafu maqaa ayyee. Gilaafu maqaa gilaafu maqaa. Gilaafii nuufaa gilaafu maqaa ni adamnaa gilaafu maqaa. Gilaafu maqaa. Laataachuu tapha kana akkana. Gilaafu maqaa waadaa taankii yani jedha. Gilaafu maqaa. Gilaafu Dabilii maqaa. gara dhumaatitti noonna jedhanii wal gargaara waan dandeessan Gilaafu maqaa gargaaraa amma isin hin gilaafu maqaa nyaatiniiti. itti ol dabra. Muutii si goote. Maaliif muutiin na goote namitti? Maal qaba ishee Hello. callaaltan guys. Na giiftara na Mootii maaliif ana goote? Qaata na jalatti dadhaba kophaa isaa. Namitti. Maamadiif ishee bichaadha giiftarri na jala jiru. Muutii maaliif ana goote? Boodeen muutii Hanga mana namni tokkichi na Maraattu kootu. Muutiin si godhan isa. Wallaahi dha. Okay, okay, ni keessa na kennu. Wallaahi, wallaahi, waadaa kiyya, wallaahi. Gaggaala galatamu hin kasaarsiftee miti ree. Sheeshan silaa Muhammad Bayaana ajabsiisaa dhufa. Aboo amma taraa kana nuu jabaadhaa gaammuun horaa dhufanii jiranii. Nu jabaadhaa ni adamna akka nu jalaan balleessine boo. Wallaahi waraanni keenya ammallee hin dhufa dhumarratti dhufa waraanni keenya abdiin kutinaa abdiin kutinaa. Abdiin kutinaa har'a waluma hin adamne har'a yoo bakka yoo akkas ta'u jijjeessi. Abdiin kutinaa itti mudda. Itti muddi abdii itti muddi abdiin kutinaa. Muuminni abdiin kutu itti mudda. Yalla. Muutii si gootee jettanii ani muutii godhatan jiraan. Itti mudda. Waan ishii muutii na gooteef jette muutitti. Maaliif muutiin na goote namitti maaliif muutii ana goote? Maaliif ana goote muutii? Ani mana Muhammad Bayaanii dhageeffadhu big way. Maa ana gooteen siin jedhe muutii. Aboo biyya sin godhe usarra. Bira dabarsite iddoo horos jalaa yoo jedhisanii mataarra nama koruudhaa deemta. Maa ana goote muutii? Dubare aartu dubare aartu kasaartu dubare ana seesa takaaru darte. Deemi rabbi gaafadhu gaa waraana isaati. Ndee ati akkamitti nama waraana kanaa wajji walitti qixxaawwitan? Karaa rabbi adita. Ammiyuun si godhuu mirga hin qabu. Maali ati waraana kanaa wajji walitti qixxaawuun maal ati maali walitti gabbaata waraana kanaa wajji? Ay maal ta'e jira rabbi jedhaati. Gilaafi kaa yoo ishiin harkaan nu balleessitas gilaafi kaa. Yaa boo eegaa ni adabnaa boo. Yeroo sadi sadi faamilii gisee sadi sadi. Gisee sadi sadi gisee sadi sadi. Ani ilaali giiftarri isaa ka amma tooppi waan irra jiru sun jechuudha inni big way ka jedhu sun jechuudha big way sun. Amma yoo isheen kana nu harkaa balleessitas anis har'a ishiin akka na hin adabne hin godhan. Yalla. Wallah wallah. Eenyumaa na hin adabdu har'a. Citizen gilaafii qabda please please gilaafii qabda. Abdii Hussein sakandii 20 boodaa irratti magic mistii nuu kaayi. Sakandii 20 boodaa irratti 20 dhumachuu geette san irratti magic mistii naa kaayi okay. 20 booda kan gad dhumachuudhaa dhiyaate san irratti. Achi as dhufeetiin as keessatti maal godhaa wannoo kenna giiftara akkanaan beeku laal bilginnaa akkasiitiif miqqanyummaa akkasii dhiisaa. Taaptaabii 8.8% Abbaa barbaaddee kennuu mirga guutuu qabda laal abbaa barbaaddee. Taaptaabii koopiliin sheerii itti namudda. Mee gartee koopiliin 1000 kana aboo mee sheeruma kana 10,000 naa galchi mee biilla aliif. Mee taruma tana aboo mee sheeruma naa godhu obboleessu mee waamuma feetillee dhiisi mee obboleessu. Mee sheeruma naa godhu obboleessu. La hawla wala quwwata illa billah. Eessa isa qotuu mucaan? Eh? La hawla wala quwwata illa billah. Faamilii dandeettanii hojjetan dabilii kana tirippilii kana fayyadama okay. Awoo rabbiin isin haa kabaju. Tirippilii kana fayyadama dandeettan. Amma taraa tan ammas akka nu jalaa hin balleessine. Aboo akka taraa tan akka nu jalaa hin Tirippiliin kun nu balleessine. gargaarti guys. Irraa kaafna obboleessa. Ni ajjeefna namitti tana hin kasaarsifna amma koopiliin sheerii Thank you galatoon mangistii. taaptaabii itti mudda. Wallahi hedduu ulfaadhu waan laffaate waan hawwite hunda argadhu. Abduu galatoomatis thank you. Guys tirippilii fayyadama wal gargaaraa uumataa wal gargaaraa tirippilii irratti. Qallaani na gubaan jiru qallaani makana na gubaan jiru namichi kun.